كتاتلنا نعدم كون سجنتا BBC أفان أوروموتي نولين ترا Kamooltan dhaggeeffattoota keenya sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera kanneen har'aaf qabanne keessaa Shawaa Lixaatti Finxaaleeyyii Amaaraa uummata nagaa haleeluu fi qabeenya barbadeessu wanta ammaataa fi lubbuu namaallee dabarsuu danda'utu nurratti mudatu jedduu kanatti balaa tasaasaan nu argachaa manatti ibidda qabsiisaa darbanii gaazexessaan Associated Press Amir Aman tibbana mana hidhaatti gadhiifame waa'ee himata irratti baname irratti እነሱን የሚያከብል ተቋም በዚህ ልክ ወርደው አንገውን ጫሳ ነገኛ በየተኮ ኦገነኒ ሐለ ከናን ገዲቡን መቀበለሲ በነኒ walqeeqoo paartilee naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa socho'an irratti tibbana dhaga'amus qopheessineerra Afrikaa kibbaatti lakkoofsi namoota balaa lolaan dhumanii 250 ga'us oduu gaggabaaboo keessatti qabanneerra kan isiniif dhiyeessu Anzaalaalam Taaddisaati. godina Shawaa Lixaa aanaa noonnootti Finxaaleeyyii Amaaraa ganda Hurruumuu qorkee qe'ee maatii tokkootti torban darbe keessa namoota 4 ajjeesuun 6 kan madeessan ta'uu waajjirri kominikeeshinii aanichaa gabaaseera dabalataan ganda Alii Aboo fi Hulugeetaa Karrayyuutti irra deebiin gaafa guyyaa 2 ji'a 8ffaa bara 2014 qabeenya uummataa irratti miidhaa qabeenyaa fi lubbuu namaa akkasumas beelladootaa qaqqabsiisu jiraattootni BBC'n dubbisee himaniiru sababa kanaan manneen jireenyaa qonnaan bultoota gandicha keessatti argaman mana citaa 42 fi mana qorqorroo 4 waliigalaan mana jireenyaa 46 guutummaan kan barbadaa'an ta'uu itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanichaa obbo Geetuu Habtaamuu wabeeffachuun waajjirri kominikeeshinii aanichaa fuula Facebook isaa irratti gabaaseera jiraataan aanaa noonnoo ganda Alii Aboo BBC'n dubbisee harmeen isaa osoo baqatanii kufanii miidhamuun hospitaala Walisootti yaalsaa jiraachuu himan waan isaan mudate akkanaan dubbatu. Saatiin yeroo darbe kana ta'e karaa weeraraa saba Amaaraatiin wanta ammaataa fi lubbuu namaallee dabarsuu danda'utu nurratti mudatu jedduu kanatti balaa tasaasaan nu argachaa ibiddatti manatti ibidda qabsiisaa darbanii ibidda lakkosaatiin adeemu kan hundarratti manni tokko bira hin darban amma immoo isaan kun sababa kanaatiin buqqa'anii duubatti deebi'aniiti as ijaaranii deebi'anii mi'a isaanii fe'atanii waan hunda fe'atanii ka'anii nutti deebi'anii ibidda nama fixuutti jedhani balitti balaa ammaataa waan namni fuuldura dhaabbachuu hin dandeenye harka duwwaa jirraa kaleessa sarkum duwwaa jirraa amma sarkum duwwaa jirraa waan namni dhaabbachuu hin dandeenye nutti dhufanii mana kan koos kan abbaa kootis ibidda itti naqanii kan koo duwwaa otoo hin taane wanti bade bal'aadha irra deemnee irratti deemnee waliin ga'uus hin dandeenye ijaane qabeenya bal'aa waan kan koo boqqolloo kuntaala 37 saafii ala fedhaa amma kummulu mana kofaana uffata kofaanti qabdu namni lubbuun wabichaadhaan baqannee deemnee gara firaatti deemnee nama kadhannee qulqulleeffannee maatii koo akimii geessee Walisoo hospitaala keessaa jiru amma mallee sababa kanaatiif Walisoo hospitaala Walisoo hin jira Qiddus Luqaas. Manneen meeqatu gubatee miidhaa ammamiitu ga'e ollaa keessan irras wanti beektan wanti agartan wanti taajjabdan. Miidhaan egaa kan horiin jalaa dhufe jira manni yoo xiqqaate akka ganda keenyaatti naannoo mana dhibbaan ta'a. Kan gubate. Kan nama gaddisiisu immoo ollaa umakiyyaa ganda Hulugeetaa Karrayyuu lubbuun maanguddoo tokko kan keessa faana darbee immoo bulchaa ganda Hulugeetaa Karrayyuu gadaangaa walirra jirra ollaadhuma manni keenya waan inni qabu namoonni tokko sarrafaniif kan isaan uumuun horiin bakka manuma sana keessa kan barbadaa'anidha dargaggoo tokko Dajanee Kabbadaa jedhama kan isaas qabeenya wanti tokko akkuma kiyya kanumtuu namni horiin illee kan biraa gubatan baruma kana mana wayii qorqorroo haaraa ijaarratee jal'aabeedhaan osoo ittiin galiin waluma faana isaa dhabe mana citaas mana qorqorroos qabeenya leenis qabeenya midhaanis namni bakkee dhama jira bakka tarii baala mukaa nyaachuun yaafe malee wanti midhaan eegnu hin jiru. Akka waajjirri kominikeeshinii aanichaa fuula feesbuukii isaa irratti ibsetti haleellaa kanaan lubbuun haadha tokko mana keessatti darbeera. Abbaan warraa 35 ta'an daa'oo malee kan hafanii fi rakkoo kana dandamachiisuuf koreen sadarkaa aanaatti hundaa'ee hojii keessa galu waajjirri kominikeeshinii aanichaa bulchaa aanichaa obbo Alamaayyoo Warquu wabeeffachuun gabaaseera. Itti dabaluun rakkoo Finxaaleeyyiin Amaaraa
aanaalee ollaa keessa maandheeffachuun hawaasa nagaa irratti badii raawwachaa jiran kana seeratti dhiyeessuuf qindoominaan qaamolee nageenya aanolee ollaa fi bulchiinsa godina Shawaa Lixaa waliin hojjetamaa jiruun finxaaleeyyiin 7 to'annoo seeraa jala oolaniiru jedhe gabaasichi. Ji'a sadaasaa darbee keessas aanaa noonnoo gandoota 5 haleellaa finxaaleeyyii Amaaraan dhaqqabeen lubbuu namootaa fi qabeenyaarra miidhaan gahuu ni yaadatama. Gaazexessaan AP Amir Amaan kan dhiyeenya hidhaa ji'ootaan booda hiikame. Gaazexessaan tokko shororkeessummaan labsamuu dhiisus carraa dubbisuu argachuu qaba jechuun BBCtti hime. Waraanni kaaba Itoophiyaa erga dhalatee booda bakka garaagaraatti gabaasaalee miidhassee booda ji'a sadaasaa keessa to'annoo jala oole. Amir torban tokkoon dura hidhaati kan bahe waggaa ta'uu gabaasni hidhaaf isaa saaxiles akkasiin ibsa. ኢንተርቪው ለማድረግ ሄደን ነበር አፍጋፊ ጎቹፍ ገረ ሊጣ ሸዋ ደምኔ ቱሬ አኩማ ቤከሙ ኢትዮጵያ ኬስ iddoo garaagaraatti walitti bu'insi jira. Anis iddoo adda addaa deemuun gabaasaa ture. Tigraay deemeera. Odeessa baay'ee hojjedheera. Naannoo Amaaraa, Affaar walitti bu'insa gama hundaanuu jiru gabaasuudhaaf yaalaan ture. Egaa isaan hooggantoota baa'oo shanii dubbisteettaa jechuun kan na qaban kanan goone hin jedhu. Isaaf ammoo mirgan qaba. Gara fuulduraatti fedhii dhimma kanarratti hojjechuu yoon qabaadhe gara duubaatti hin jedhu. Odeeffannoo walitti qabuun mirgadha. Dhugaa jiru baruuf dubbii gara lamaa jiru beekuuf qorannoo ofiin taasisuuf garee shororkeessummaan labsa ta'e hin ta'in gaazexeessaan bilisummaan kana raawwachuu qabaachuu qaba. Hojiin koo uummataaf odeeffannoo dhiyeessuu fi walitti bu'insa jiru gama hundaan gabaasuudha. Dirqama garee tokko qofa dubbistu eegaa deeggartuu fi jedhamuun qabu. Sababiinsaas akkas taanaan ministeera muummee fi qondaalota tokko hordofee gabaasan hojjedha. Kanaaf isaanis deeggareeraa jedhamuuf egaa. Kanaaf gaaffii taasiste mara ni deeggartaa jedhamnaan rakkisaadha. የሚባል ከሆነ አስቸጋሪ ነው በጣም Amirii fi waayilootii isaa hidhamuun isaanii otoo hin baramin gabaasa miidiyaa mootummaan hojjetameen ture ifatti to'atamuun yakka shororkeessummaan farrajamee beeksisuu jechuun shakkamuun isaanii kan himame. Amir warreen kana raawwatan akka himatus dubbata. እነሱን የሚያክል እንደው ተቋም በዚህ ልክ ወርደው አንጋውኒ ጫሳ ነገኛ ብዬ tokko hooggananii haala kanaan gadi bu'uun maqaballeessi bananii arguun nama qaanessa. Miidiyaaleenis ta'e poolisoonni federaalaa jaarmiyaalee uummataa ta'anii otoo jiranuu akkas gadi bu'anii arguun qaanessaadha. Sodaachisuu fi arrabsoon aangawoota dhaabbata sanaarraa ni eegamne tureera. Hojiin hojjetame ana caala maatii fi hiriyoota konaasise namoota kana raawwataniif waayilaan isaanii akkatti seeratti dhiyeessuudhaaf abukaa tokko wajjiniin mari'achaa jirra. ፕሮባብሊ ወደዛም ሊድ ሊያደርገን ይችላል ግን gidduutti duwan gaggabaaboo sinitti hima. Waggaa tokko oliif humnoota federaalaa waliin lola kan seenan finciltoonni Tigraay naannoo Affaar keessaa bakkee to'atanii turanii fi aanaa Erebti jedhamtu keessaa ba'uu beeksan. Dhimma kanarratti gama mootummaa federaalaas ta'e naannoo Affaar wanti jedhame hin jiru. Afrikaa kibbaatti balaan lolaa naannoo darbaanitti dhaqqabe lakkoofsi namoota du'anii 250 gahe. Heelikoopteroonni namoota mucuca dhoqqeen danqamanii jiran baraaruuf marmaaruu isaanii itti fufaniiru. Pireezidaantii US Joe Biden Puutiin Yuukireen keessatti duguggaa sanyii raawwate jechuun himatan. Puutiin eenyummaa Yuukireenummaa yaada isaa dhabamsiisuuf yaalaa jira jechuun dubbatan Biden. Pireezidaantiin Sudaan Kibbaa Saalvaa Kiir humna waraanaa tokkoomee hundeessan. Kunis humnoota waraanaa mormituu kan dabalate yoo ta'u gareen pireezidaantii harka 60 yoo qabatu kan mormitu ammoo harka 40 ni qabata jechuudha. dhimma ittaanuun finxaaleeyyiin maqaa Amaaraatiin socho'an ifatti dubbii jibbinsaa fi karoora waraanaa yommuu dubbatan callisanii ilaaluun sirrii miti jechuun mootummaan naannoo Oromiyaatti bani ibsa baasee ture. Itti dabaluun koongireesiin federaalaa Oromoo rakkoo nageenyaa naannoo Oromiyaatti mul'atuuf humnootni nageenyaa naannoo Amaaraa itti gaafatamoodha jechuun ibsa baase. Kan hordofee naannoo Amaaraa keessa kan socho'u warraaqsi biyyaalessaa Amaaraa yookaan ABN morkii siyaasaa humnoota siyaasaa Oromoo garaagaraa gidduutti taasifamaa jiruun boora'uu nageenya naannoo Oromiyaatti mudateef saba Amaaraa fi humnoota siyaasaa Amaaraa komachuun sirrii miti jechuun qeeqe. Firaa'ol Balaay gabaasattaanu qindeessiteetti. Koreen hojii raawwachiiftuu KFO walgahii idileesaa dhiyeenya geggeesseen booda haala yeroo ammaa biyyaa fi uummataa jechuun ibsa ejjennoo baasee ture. Kanaanis hidhattoota naannoo Amaaraatii dhufan ittiin jedheen daangaa Oromiyaa keessa galuun weerara lafaa fi daangaa babal'ifannaa raawwachuun akkasumas namoota nagaa ajjeesaa
qonnaan bultoota qeerraa buqqisaa naannoo Oromiyaa iddoo hokkoraa walirraa hin cinnetti geeddaraa jiru jedhe. KFO'n dabaluun keessattuu duulli waraanaa fi weerarri lafaa kun godinaalee Oromiyaa Wallagga Bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa fi Shawaa Bahaatti bifa qindaa'aa ta'een gaggeeffamaa jira jedheera. Godinaalee Wallaggaa fi Shawaa Lixaa keessatti finxaaleeyyiin Amaaraa uummata nagaa irratti irra deddeebiin haleellaa gaggeessuun lubbuun namootaa darbaa akka ture mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo adda addaatti himeera. Dhaabni waggoota muraasa dura hundaa'ee fi saba Amaaraaf akka qabsaa'u kan hime ABN garuu himannaa kana balaaleffateera. Deebii kenneenis naannoleen KFO'n ibsa isaa keessatti eere kunniin dhalattoota nagaa Amaaraa irratti irra deddeebiin iddoowwan ajjechaa fi buqqa'insi itti raawwatudha jedhe. Iddoowwan kanattis ifatti hidhattoonni ABO Shanee itti socho'anii fi iddoowwan gara caalu kan to'atanii jiran ta'uu isaatiin rakkoo nageenyaa fi itti gaafatamummaa kan fudhatan humnoota siyaasaa naannoo Amaaraa miti jedhe. Rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa mudatuuf jiraattonni keessumaa gama lixa Oromiyaan hidhattoota waboo kan mootummaan ABO Shanee jedhu hidhattoota Amaaraa fi Gumuz himatu. Gama kaaniin dirqama uummata tiksuu qabu guutuu dhabu, seera malee ajjechaa raawwachuu fi kaaniinis humnoonni mootummaan himatamu. Haa ta'u malee aangoonni mootummaa naannoo Oromiyaa humnoota finxaaleeyyii Amaaraa jechuun kan waaman hidhattoota faannoo haleellaa xumura ji'a darbe lubbuu milishoota 26 galaafateef itti gaafatamtoota taasisaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa finxaaleeyyii irratti waraana kan gaggeessinu finxaaleeyyii biraa akka oomishaniif miti jedhe. Kanumaanis tibbana naannolee lamaan gidduutti ibsi wal faalleessu bahaa ture. Qondaalonni naannoo Amaaraa gama isaaniin gareen dargaggootaa faannoo jedhamu finciltoota Tigraay akka loluuf mootummaan naannichaa leenjisee akka bobbaase dubbatu. Ammallee akka leenjirra jiran kan himan qondaalonni kunneen hirkoo raayyaa ittisa keenyaati. Raayyaan ittisaas meeshaa deeggarsaanii dhiyeessaa fi yeroo jedhan ni dhaga'amu. Gama biraan humni kun daangaa Oromiyaa karaa Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu seenuun namoota nagaa irratti haleellaa gaggeessaa akka ture jiraattonni yeroo adda addaatti BBC'tti himaniiru. Humnoonni naannoo Amaaraa keessatti hidhannoon socho'an kan mootummaan finxaaleeyyii jechuun waamu miidiyaalee mootummaa fi dhuunfaan ifatti dubbii jibbinsaa fi karoora waraanaa yommuu dubbatan callisanii ilaaluun sirrii akka hin taane mootummaan naannoo Oromiyaa ni hima. Mootummaan naannoo Oromiyaa tibbana hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo ABO Shanee ittiin jedhu irrattis opereeshinii waraanaa akka gaggeessaa jiru himeera. Dorgommii Champions League kaleessa diraaman guutameen Chelsea fi Real Madrid gidduutti gaggeeffameen Madrid galchii waliigalaa 5-4 injifachuun walakkaa xumuraatiif darbeen. Karim Benzemaan ammas Madridin kufaatirraa oolcheera. Ji'a lamaaf abbaa qabeenyaa malee kan jiru Chelsean ga'umsa guddaa agarsiisee Madrid mo'achuun kan milkaa'e fakkaatee ture. Thomas Tuchel ga'umsa taphattootni isaa agarsiisaniin boonuu qaba jedhan xiinxaltootni kubbaa miilaas. Chelsean 3-0 osoo dursuutii taphichi 3-2 goolabame. Luka Modric fi Benzemaan injifannoo Madridiif shoora olaanaa taphataniiru. Benzemaan bara kana taphoota 38 irratti galchiiwwan 38 lakkoofsise. 12 Champions League irrattidha. Qabxii dinqisiisaan galmaa'ee biraan Villarreal kilaba Jarman Munich galchii 2-1 injifatee kan darbedha. Gareen Unai Emery osoo hin eegamin walakkaa xumuraaf gaheera. Har'a taphni cimaan Manchester City fi Atletico Madrid gidduutti eegama. Marsaa jalqabaan Cityin 1-0 injifateera. Dirree Atletico Wanda Metropolitano irratti tapha gaggeeffamu kanaaf gama Man Cityin taphatan sarara ittisa Ruben Diaz miidhamarraa deebi'uu ni danda'a. Guardiolaan taphni kun haalaan itti cimuu akka danda'us dubbateera. Atleticoon tapha marsaa jalqabaan kubba tokko illee garagalchitti osoo hin yaalin bahanim. Haala ittisa isaanii irratti leenjisaa duraanii Atletico fi Xaaliyaanii Arrigo Sacchi fi Marco Van Basten dabalatee qeeqaniiru. Diego Simeoneen qeeqa kanaaf akka abbaan koo jedhu qurxummiin afaan isheen duutii jechuun deebiseefi. Ani erga bara 2005 leenjisummaarran jira. Leenjistoota akka koo irratti waan hamaa dubbadheen beeku. Yoo dinqisiifachuudhaa baadhellee nan callisa jedhe Simeoneen. Taphattootni fi leenjistootni duraanii odeessuu jaalatu kan jedhe Simeoneen oduun rakkasaadhaa kaffaltiin qabu namuu odeessuu danda'a. Har'a garuu hojii koo irratti xiyyeeffadha jechuun deebise. Gama biraan Liverpool tapha marsaa jalqabaan 3-1 injifatee kan deebi'e Benfica waliin har'a ni taphatama.
Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala kanaaf qopheessine asumarratti xumurreeti kan jiru. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddasaan ture qopheessituun sagantichaa Firaa'ol Balaay waliin turtii taasisneerra odeeffannoo kan marsariitii BBC Afaan Oromoo irraatii argachuu dandeessu halkan gaarii boru walitti deebina.